أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله كنه كقرآن سورة إبراهيم جل قبر راي. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. أكنج ألف لام را، الله أعلم بمراده. Waan itti fedhe hiikka isaadha rabbumatu beeka. Huruufa muqaxxa'aa jalqaba suuraa irratti jalqabne dubbannee turre. Alif laam irratti jechuu. Suuraa Ibraahim. Tafsiira suuraa Ibraahim alayhi salaam makkiyyaadha. Isiinis makkiyyaadha, ayata makkatti buuterraa jechuu. Makkiyyaa madiniyyaa jechuun dubbanni natti fakkaata. Makkiyyaa madiniyyaa jechuun, makkiyyaa suuraan jedhamu suuraa makkatti buute. Nabiyyiidha makka jiruu, gaafa inni makka jiru, osoo inni hijiraa hin godaaniin duratti makkatti buute. Osuma rasuulli rabbii madiinallee ka dhufu ta'ee jedhan, osoo makka jiruu silaayyuu hin dhufne natti fakkaata. Achi duratti Allahu alam dhufeera natti fakkaata, Allahu alam. Garuu ergamummaadhaan eega ergamee madiinaa dhufee hin dhufne. Ergamummaa isaatiin madiina dhufne, makkaa ka'e jechuudha. Bakkuma biraa haa jiraatu, Xaa'ifiin asii jiraatu, eessas haa jiraatu. Osoo makka jiruu, osoo hin godaaniin duratti aayanni bu'e makkiyyaa jedhama tokko. Aayanni madiniyyaa jedhamu rasuulli rabbiidhaa osoma madiinaa yoo jiraatellee, yoo makkallee dhaqe, hijiraa booda madiniyyaa jedhama jedha. Wanni ilaalamu bakka inni jiraachuu jiru kana, imaltuu deemuu sanii miti jechuudha. Kanaaf suuraan Ibraahim makkiyyaadha. Ibraahim maaliif jedhame? Suuraan maqaa Nabiyyullaa Ibraahim, seenaa isaatu as keessatti dubbatama jechuudha. Kitaabun anzalnaahu ilayka. هذا القرآن، قرآن كن كتاب، كتاب أنزلناه إليك، gara keetti buufne yaa nabi Muhammad. Qur'aana guddaa kabajamaa, kitaaba kan rabbiin samiidhaa buuse, kabajamaa rasuula isaa gara dachiitti erge irratti jechu. Faayidaan kitaaba kanaa لتخرج الناس من الظلمات إلى النور, akka ilma namaa namoota baaftuuf, من الظلمات, dukkanoowwan irraa. Dukkanoowwan jedhee dubbate sirratti, ظلمات, إلى النور, gara ifaatti. Dukkanoowwan hedduudhaan dubbate, jamciidhaan, nuurii immoo tokko godhee dubbate. As keessatti maaliif nuur tokko qofa dubbate, ظلمات immoo hedduu dubbate? ظلمات kuni dukkanoowwan jechuun jiru dukkana hedduudha. Dukkana kufrii, dukkana shirkii, dukkana macsiyaa, dukkana munkaraata, faaxishaa, khaxii'aa adda addaarraa gara nuura isliminaatti, isliminaa tokko tokko jechuudha. Gara nuura yookaan ifaa isliminaatti, gara ifaa cilmiitti, isliminaa cilmiinis isliminaa keessa seenaa hedduudha. Isliminaadhuma tokkochatti akkas dhufanuuf jechuudha. Qajeelumni, bareedinni, beekumsi isliminuma keessa jira jechuudha. Kanaaf isliminaa guutuutti akka dhufanuuf jechuudha. بإذن ربهم, fedha rabbiitiin. Amma hadiisatu kanas fassara. Akka karaan isliminaa tokko qofa ta'e, karaan jallinaa immoo hedduu akka ta'e. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa Abdullah ibn Mas'ud keessatti immoo akkasumatti fakkaata dubbatee, karaan isliminaadha dheeraadha. Dheeraadha. Karaan rabbiidha. Karaan rabbiidha diriiraa dheeraadha jedhan, guddaa dheeraa kallattii ka deemu kan hin jallanne. Karaan immoo xurree wahiitu jira jedhe, gamaa fi gamana, gamanattis karaa tokko jira, gamanattis karaa tokko jira, karaattis karaan kun karaa sheexaanaa, karaa shirkii, karaa maasiyaa, karaa maaliitu jira jechuu irraa goggore. Garuu karaan rabbii hoo diriiraadhuma guddaa kana jechu. Kanaaf isliminnaan karaadhuma tokkicha, kanaaf nuur jedhe dubbate jedhe. ظلمات kanaaf hedduu jedhe jechuudha. بإذن ربي, maaliif zulumaatiin hedduudha? Kaan dhakaa gabbara, kaan muka gabbara, kaan citaa gabbara, kaan sheexaana gabbara, kaan aduu gabbara, kanaaf heddummaa. بإذن ربهم, fedha rabbii isaaniitiin. Fedha Rabbiitiin ilaa siraaxi kara karaa al-aziiz jabaa Rabbii jabaa al-hamiid faarfamaa ta'etti akka nama qajeelchituuf jechu nama baastuuf jechu. Baasinsi kuni sababa ta'ee jechu waamuudhaan kan baasu. Laakiin qajeelaa nama Rabbiin qajeeluma isaan fedhe jechu harka rasuula isaa irratti jechu. Kan. Alhamiid faarfamaa jechu ayil mahmuud fi jamii af'aalihi wa aqwaalihi wa sharcihi wa amrihi wa nahyihi as-saadiq fi kabarihi waa hunda keessattuu Rabbiin faarfamaa jechu. Allah badala aziiz irraa bakka bu'aa jechu. Ilaa siraaxil aziizi hamiid jechumaa fi ilaa siraaxillaahi akka waan jedheeti jechu badala wayita jennu. Gara karaa Allaahiitti jechu tokko. Yookaa hoo Allaahuun isti'naafa goonee bakkasuma achumarraa kaafnee qaraatii biraatu jira. Naafi'i faatu akkasitti qara. Allaahuu kana dammaa godhanii qaraatiin bira. Allaahu alladhii lahu maa fi samaawaati. Rabbiin isa isaaf tahe wanni samii fi dachii keessaadha jennee lafaa kaafna. Yookaahu ilaa siraaxil aziizil hamiid gara karaa Rabbii jabaa faarfamaa ta'ee Allaah gara karaa Rabbiitti alladhii Rabbiin sunuu lahu isaaf ka ta'e maa fi samaawaati wa maa fil ard wanni samii fi dachii keessaadha. Wawaylun qixaaxa jabaatu jira lilladhii lilkaafiriin kaafirtootaaf immoo qixaaxa jabaatu jira. Yaa Nabi Muhammad yeroonii si kallafanii si kijibsiisan. من عذاب من عذاب الشديد أي في عذاب الشديد عذاب جبaa tahe keessatti kaafirtootaaf qixaaxa jabaatu jira. الذين kaafirtoota inni sunuu isaan kami هم الذين يستحبون الحياة الدنيا warreen maraxatan jireenya duniyaadha على الآخرة aakiraarra ويصدون kanama dachaasan عن سبيل الله karaa rabbiirraa wayabghuunahaa kan isii kana lakkaawanu ciwaja jal'inatti kan lakkaahanu jechu karaa rabbii kana jal'inatti kan lakkaahanu jechu akka yahudaa fa haa'ulaa'i ahdaa min alladhiina aamanuu sabiila jedhe Qureyshiitu warra amane kanarra karaatiin irra qajeelaadha jedhe eegalee jal'inatti lakkaawan jechuu isliminnaa Isliminnaa jal'inatti lakkaa'an. Akkuma hamma keessatti hijaabni mirga dubartii dhiiruudha maal akkas ta'uudha haqa dalaguu miti sii galee waan akkasiiti. Ulaa'ika jarri akkasii sun fi dalaalin ba'iid jal'ina haqarraa fagoo keessa jiran jedhe. Jal'ina haqarraa fagoo keessa jiran jedhe. Jal'inni fagoo fi dhihoo jira. Fakkeenyaaf namni numa jallata islaaminaa ta'eetuma jallata. Kaan immoo kufrummaa ta'eetuma jal'inni isaa achi fagoodha jechuudha. Subhaanallah. Wama arsalnaa min rasuulin ergamaa tokkorraallee waan ergine illaa bilisaani qawmihi. Wayita gara ummataatti erginu afaan yookaan qoonqaa ummata inni itti ergamuu deemu saniitiin malatti waan ergine. Liyubayyina lahum akka isaaniif gargar baasuuf. Waan ittiin ergame kana akka isaaniif bayyansee gargar baasuuf akka irraa baratanuuf akka isaan fahamsiisuuf akka isaan hubachiisuuf. Fayudillu Allahu man yashaa'u Rabbiin ni jal'isa nama fedhe diinsaarraa kan qajeelumni azalitti dabre jechu eegaa hujjaan ragaan isaan irratti fidamee booda. Wayahdii man yashaa'u nama fedhe immoo ni qajeelcha. Wahuwa Rabbiin al-aziiz jabaa al-hakiim ogeessa. Amma asirratti ergamaa tokko waan argine afaan ummata isaatiin miti jedha. Garuu Nabi Muhammad immoo gara nama hundaatti ergamanii jiran. Ajamattis, Arabattis, Faranjiittis, eenyuttuu ergamanii jiran. Aayanni immoo rasuula tokko waan argine afaan ummata isaaniitiin malitti jedhe. Kuni hoo akkamii? Garuu Nabi Muhammad gara insiif jinniitti ergame jechu. Laakin jedhe garuu immoo gaafa Nabi Muhammad ergamu Araba keessaan ergame. Arabatti dura ergame. Araba barsiisee jennaani warri Araba beeku immoo akka isaan irraa fahamamee warri rasuula rabbii irraa baratan immoo ummata afaan biraa beekanutti akka geessuuf innummaanuu dura Araba keessaa ergamee nama immoo afaan Arabaa dubbatuu fi Warra immoo sahaabaa Araba sana barsiisee jennaan Araboonni sun immoo geessanii ittiin geessanii jechu. Yookaa hoo Rasuula tokko waan ergine warreen asiin dura Rasuula tokkorra. Bilisaani qawmihii arraba loqonqaa ummata isaatiin maletti rasultoota asiin duraarra. Garuu rasuula Rabbii hoo gara nama aalama hundaatti ergame jechuudha. Walaqad arsalnaa Muusaa bi'aayaatinaa dhugatti erginee jirra Muusaa bi'aayaatinaa mu'jizaa keenyaan. Waqulnaa lahu isaan ni jenne an ikhrij qawmaka ummata kee baasi mina dhulumaati dukkanoowwan irraa ilan nuur gara isliminnaatti. Isliminnaan karaa anbiyoota hundaati. Muusaan, Ibraahiim, Iisaan hundi isaaniitu karaan isaa amantiin isaanii maal? Isliminnaadha. Yahudaa miti, Nasaaraa miti. Akkuma Rabbiin maa kaana Ibraahiimu yahuudiyyan walaa nasraaniyyan walaakin kaana haniifan muslima millata abiikum Ibraahiim. Wadhakkirhum isaan gorsi bi ayyaamillah qananii Rabbiitiin. Qananii Rabbiin isaan bira kaa'e, isin qananiisee, isin nyaachisee, isin obaasee, ni'maa isinii kenne kana hundaa'u Rabbii sana gabbaraa jechuun. Inna fi dhaalika bar kana keessa la'aatiin gorsoowwantu jira liqawl likulli sabbaarin cufa nama akkaan obsaa shakuurin galata Rabbiif galchaa ta'eef kana keessa gorsa hedduutu jira jedha. Hadaa wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.